Akkam jirtan kabajamoo dhaggeeffattoota keenya jaalatamoo oduu qabannee isin dhiyaannee jirra. Oduu keenya waliin turtii gaarii isin jenna. Dura irratti hangafoota oduu. Daa'imman ganna 14 gadi maqaa bashannanaan Gaambeellaatti hidhaman haa hiikaman jechuun Komishinii Mirgoota Namoomaa Itoophiyaa hubachiise. Waraanni Itoophiyaa fi Suudaan karaa Gondar lixaan wal haleelan. Manni murtii biyya Yuugaandaa loltoonnii fi poolisoonni mana jireenyaa dorgomaa pirezidaantii kan ture Boobii Waayin gad lakkisanii akka deeman ajaje. Haalli miidiyaa hawaasaa torban kanaa maal fakkaata ka jiru sagantaa keenya gara dhumaatti qabannee isin dhiyaannee jirra. Turtii gaarii waliin taasisaa isiniin jechaadha. Amma gara oduu bal'inaatti dabarra. Haalli qabiinsa hidhamtoota manneen hidhaa naannoo Gaambeellaa keessa jiranii aariitiin fooyya'uu akka qabu Komishinii Mirgoota Namoomaa Itoophiyaa hubachiise. Keessumaa ijoolleen 3 dhiirota 2 kan umriin isaanii ganna 11 fi 12 akkasumas mucaan dubaraa ganna 14 miseensa ABO shanee ta'uun shakkamuun magaalaa Gaambeellaa keessatti hidhamanii jiran aariitiin akka gadhiifaman komishinichi gaafate. Ijoolleen dhiiraa 2 kan ganna 11 fi 12 humnoota nageenyaan akka malee reebamu hime gabaasni komishinichi baase kun kanneen ijoollee kanarratti reebicha raawwatan aariitiin qoratamanii tarkaanfiin akka irratti fudhatamus gaafatan. Komishinichi muddee 12 bara 2013 akka lakkoofsa Itoophiyaatti naannoo Gaambeellaa keessa socho'uun qabiinsa hidhamtootaa fi paartiilee mormitootaa hangam bilisaan socho'uu akka danda'an xiinxaluu hima. Addatti manneen hidhaa magaalaa Gaambeellaa fi godina Anyawaa keessa jiran daawwachuun qabiinsa mirgoota namoomaa ilaalchisee hooggantoota naannichaa waliin mareechuus hima. Daa'imman miseensa ABO shanee ta'uun shakkamanii walakkeessa muddee irraa hidhaa jiran kunneen hanga wixata gabaasee kun bahutti hin hiikamne jedha komishinichi. Naannicha keessatti haalli qabiinsa hidhamtootaa fi mirga bilisaan socho'uu paartiileen mormitootaa fooyya'uu dhabuun akka isaan yaaddeesse komishinichi beeksisee jira. Dabalataan TPLF maallaqaa fi karaa adda addaan deeggartuu akkasumas uummata gidduutti walitti bu'iinsa kakaasuuf yaaltan jedhamuun dhalattoonni Tigraay 90 ta'an hidhaa jiraachuu gabaasni komishinichi wixata baase ni mul'isa. Namoonni kunneen poolisii federaalaanis ta'e kan naannichaan qorannoon akka irratti hin eegalamne hime. Komishinichi wayita daawwannaa godhetti qorannoo akka eegalamu hangasittuu mirgi wabii isaanii eegamee fi akka gadi dhiifaman hubachiisus hanga ammaatti gadi hin dhiifamne jedha. Komishinarri Komishinii Mirgoota Namoomaa Itoophiyaa Dr. Daani'el Baqqalaa wantoonni xiyyeeffannoo mootummaan Gaambeellaa barbaadan hedduu jiraatanillee dhimmi daa'imman hidhamanii fi namoota mirga wabii malee hidhaa jiran xiyyeeffannaa hatattamaa barbaada jedhan. Gama kaaniin komishinichi paartiilee mormitootaa kan haasofsiise yoo ta'u bilisaan akka hin sochoone dhiibbaan adda addaa irratti godhamaa akka jiru hubachuu beeksisee jira. Waajjira banatanii socho'uu dhabuu fi miseensonni isaanii jalaa hidhamuu fi dorsifamuun rakkinoota paartiileen mormituu naannichaa himatan keessaahi. Namoota sababa miseensi maatii isaanii paartii mormituu keessa jiran qofaaf hojiirra ari'aman jiraachuu fi kanneen fedhii isaanii malee paartii badhaadhinaaf buusii buusaa jedhamanii mindaa isaaniirraa maallaqni citu jiraachuus himee jira. Dhimmi buusii paartii badhaadhinaa komishinichi hooggantoota naannichaa waliin marii taasisee booda sirreeffamuu komishinichi beeksisee jira. Haa ta'u malee gama qabiinsa hidhamtoota eegumsa mirgoota namoomaa fi mirga bilisaan socho'uu paartiileen siyaasaa irratti ammallee mootummaan naannichaa fi kan federaalaa tarkaanfii sirreeffamaa fudhachuu akka qabu komishinichi hubachiisee jira. Waraanni Itoophiyaa fi Suudaan karaa Gondar lixaan wal haleelaa jiru. Haleellaan kaleessa galgala eegale kun meeshaalee gurguddaan kan deeggarame yoo ta'u Itoophiyaa lafa akkaan tarsiimaa ta'ee fi loltoonni Suudaan ji'a tokko dura irraa fudhatan gaara Abu Xayyaar jedhamu deebisanii qabachuuf haleellaa baname. Waraanni Suudaan fashalsuu isaa Suudaan Poostii dabalatee maddeen oduun hedduun gabaasaa jiru. Haleellaa mortarii kanatti aansee jettiiwwan waraanaa Suudaan gara daangaa Itoophiyaatti seenuudhaan kaampii waraanaa Itoophiyaa irratti boombii roobsuu isaanis beekameera. Lolli kun guyyaa irraa kan itti fufe yoo ta'u ajajoonni waraana Suudaan olaanoon ganamaarraa magaalaa Khartuumirraa gara dirree lolaa kanaatti qajeelanii jiru. Manni murtii Yuugaandaa loltoonni fi poolisoonni mana jireenya dorgomaa pirezidaantii kan ture Boobii Waayin gad dhiisanii akka deeman ajaje. Guyyoota 11 dura erga filannoon taasifame Boobii Waayin
mana jireenya isaa qarqara Kampaalaa jiru keessaa akka hin baane uggurame ture. Bobi Wine morkota jabaa pirezidaantii ganna 34 biyyattii bulchan Yoweri Museveni ture. Koomishiniin filannoo Museveni filannicha injifachuu labsullee Bobi Wine filannicha hatamuu fi inni akka injifate dubbataa ture. Murteen mana murtii wixataa kun erga ogeeyyiin seeraa Bobi Wine mana murtiitti gatanii booda kan hannamedha. Mootummaan akka inni hokkara hin kaasne ittisuufin manatti hidhe jedhee falme. Haa ta'u malee manni murtii hidhamuun Bobi Wine seeraan ala jechuun murtee dabarse. Bilisummaa dhuunfaa isaa sarbuudha jedhe abbaan seeraa Michael Ulubu. Duulana filadhaa irratti namoota hedduutu du'e, irra hedduun isaanii humnoota nageenyaan ajjeefaman. Akka koomishiniin filannoo Ugaandaa jedhutti Bobi Wine sagalee kenname keessaa 35 qofa injifate. Bobi Wine garuu sana hin fudhatu. Gamtaa Awurooppaa fi dhaabbata biyyoota gamtoomanii dabalatee dhaabbilee mirgoota namummaa hedduun filannicha irratti yaaddoo qaban ibsachaa turan. Filannoo kana gamtaa Afrikaa malee garee idil addunyaa irratti argame hin taajjabne ture. Mootummaan Ugaandaa filannichi haqa qabeessa ture, nagaan xumurame jedha. Miidiyaa hawaasaa irratti tibba kana sosochiin keelloo yookaan yellow movement challenge namoonni waan baay'inaan gochaa jiraniif miidiyaa hawaasummaa irratti illee deemaa jira. Kaayyoon yellow movement challenge kun qabsaa'ota Oromoo obbo Jawaar Mohaammed fa'aa beellama mana murtiitti dhiyaatan irratti uffannaa halluu keelloo qabu uffachuun dhaddacha irratti kan hirmaatanii fi akkasumallee rogeeyyiin miidiyaa hawaasaa Oromoo sochii kana jalqabsiisan haamilee hooggantoota Oromoo jajjabeessuuf waan godhamaa jiru jedhan. Fayyadamtoonni marsaalee hawaasaa hedduun guyyoota dabaran kana sochii kanatti makamuun suuraa wayyaa halluu keelloo qabu uffatanii kaan yookaan halluu keellootu jiruun maxxansaa jiru. Kaayyoon sochii kanaas dhimmi hooggantoota Oromoo dafee fala tokko akka argatuu fi akka isaan hiikaman dhiibbaa gochuuf jedhan. Akkasuma miidiyaa hawaasaa irratti haalaan uummanni wal harkaa fuudhee qoodaa kan jiru dhimma muummicha ministeera Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed dhabamuu ilaalchiseeti. Abiy Ahmed du'eera akkasuma dhukkubsatee biyya Awurooppaatti yaalamaa jira kan jedhu haala miidiyaa hawaasaa irratti maxxanfamaa jira. Dhugumatti ammoo shakkii kan namatti uumu muummeen ministeera Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed erga mul'achuu dhabanii bubbulanii jiru. Kanaan dura suuraa yeroo garagaraatti guyyaa otoo hin kahin oolan muraasa ta'uu isaarraa kan ka'e miidiyaa hawaasaa irraa olmaan isaa gabaafamuu dhabuu fi TV irratti mul'achuu dhabuun shakkii kana sadarkaa uummanni dhugoonfatu irra gahe jira. Dhimma kana irratti guyyaa kaleessaa ammajjii 24 bara 2021 deebii oduun muummichi ministeera Abiy Ahmed ilaalchisuun naannawaa jiru sobaadha jedhu waajjira muummee ministeera Itoophiyaa Abiy Ahmed irraa baheera. Kabajamtootaa fi daawwattoota keenya oduun qabannee isiniif dhiyaanne kana fakkaata waan nu daawwattaniif galatoomaa isiniin jechaadha. Qophiileen keenya kan Afran Miidiyaa irraa isiniif dabru yeroo maraa akka isin bira ga'uuf YouTube keenya subscribe godhachuu fi akkasumallee fuula Facebook Afran Miidiyaa jedhu follow fi like godhachuudhaan nu hordofaa isiniin jenna.